Itoophiyaan keessa jirtu wal qabatee addunyaa irratti wantoota deemaa jiran dura kaasnee gara gaanfa Afrikaattiin si deebisa. Maaliif siyaasni addunyaa jijjiiramuun biyya tokko irratti dhiibbaa guddaa qaba. Kana namoonni baay'een irratti walii galu. Siyaasni addunyaa gama tokkoon luucca'ee hogguu deemee biyyoonni gama sanatti luucca'uudhaaf kanaan dura sooshaalistii fi bara Raashiyaatiif Ameerikaan faanti wal waraansa keessa turanii fi iddoo garaagaraatti qoodamanii siyaasa addunyaa gollaa turan wantoota raawwataman seenarraa baay'ee beekna. Ammatti siyaasni addunyaa garam deemaa jira jetteetidha kanatti yaaddu Jawaar. Eenyu kana Ameerikaan wantoota baay'ee hin yaadamnedha kan isheen raawwachaa jirtu. Kallattii garaagaraatiin pirezidaantiin biyyattii wanti inni raawwatu waan baay'ee hin eegamnedha. Hanga waraana neetootti deemee waan adda addaa achirratti raawwachuu Ameerikaan iddoo garaagaraatti deebitee akka isheen of ijaartu biyyoota nagaa eegduu addunyaatti jedhamtee beekamaa turte Ameerikaan kanaan dura. Amma sana Ameerikaan first waan jedhutti gad deebisee dhimma Ameerikaa qofa irratti xiyyeeffatee deemaa kan jiru. Namoonni baay'een kallattii garaagaraatiin hiikaa itti kennu waan kana. Kun immoo siyaasa addunyaatti irratti feezii haaraa, fuula haaraa yookiin immoo ce'umsa haaraa fidaa jira jedhanii namoonni kaasan jiru. Akkamitti ilaaltaati? Dhugaadha. Barri gadaa nama keessa jirru kun gadaa jijjiiramni guddaan addunyaa irratti ta'aa jirudha. Yoo xiqqaate bara wal waraansa addunyaa lammaffaa bara 1940 booda dhuma wal waraansaa sanii as jijjiiramni guddaan akka ammaa addunyaa irratti ta'ee hin beeku ta'as kun yoo xiqqaate waggoota 10 as deemu kanaaf addunyaa kana raasaa firfirsaa garii jabeessaa garii buusaa garii ol kaasaa akka deemu kan tilmaamamu. Kanas kan fidaa jiru agartee addunyaa kana keessatti dumarraa kaasee addunyaan yeroo humni tokko hedduu jabaatee yeroo dheeraaf olaantummaa isaa mirkaneeffatee deemuu fi dhawaataan immoo abbaan humnaa sun humni isaa laaffata. Warri biraa immoo humni isaanii jabaataa yeroo itti dhufan agarra jechuudha. Akkuma beekamu gara bardhibbee yookiin immoo jaarraa 19ffaa dhumaa irratti addunyaa irratti olaantummaa kan qabaataa turte Birteen turte. Impaayera guddaa qabattee olaantummaa isii doominant taatee suupper paawar taatee qabaattee turte. Gara jalqaba jaarraa 20ffaa irratti humnoonni biraa cinaan bibbiqiluu eegalan jajjabaachuu keessattuu Jarmaniin Raashiyaan cimanii dhufan jechuudha. Kanaaf Birteen hedduu diriirfattee biyyoota hedduu yaadattanii mana barnoota gabarannu impaayera Ingilizii irratti aduun gama tokkollee hin dhiitu kan jedhamu. Hedduu diriirfachuu irraa kan ka'e humni isii gara laaffachuutti yeroo deemu warri akka Jarmanii warri akka Raashiyaa immoo cimaa waggaa dhufan wal waraansatti deemame. Birteen boodarra kuftee Ameerikaan immoo jabaachaa dhuftee bakka Birteen qabatte. Sirni addunyaa international system bara 1945 UN irraa kaasee IMF World Bank wanni nuti beeknu kun hundi hooggansaa fi olaantummaa Ameerikaa jalatti ijaaramee kagammaa kan gahe. Wanti akka globalization faa jennuun bara 1990 keessa ture. Kun hundi olaantummaa Ameerikaa sirna lixaa kan jennuun western system garuu kan hooggansa Ameerikaa jalatti biyyoonni hedduun warri Awurooppaas ta'e Eeshiyaa keessa warri akka Jappaan, Kooriyaa, warri akka Indiyaas hundumtuu jala hiriiranii sirna kana taliganii ittiin deemaa turan jechuudha. Olaantummaa gama waraanaatis, gama diinagdeetis, gama saayinsii fi teekinooloojiitiinis, gama miidiyaatiinis. Wanni uffannu akkatti haasofnu, wanni barannu hundi irra jireessan kan dhiibbaa Ameerikaa qabaachaa ture jechuudha. Akaakaawwota keenyarraa kaasee hamma dhaloota keenyatti. Amma waa lamatti ta'aa jira gara Ameerikaa kanaan. Tirampii fi amala Tirampii fi haala qabatama Ameerikaa. Haalli qabatama Ameerikaa humni isiin dhiibbaan isiin godhaa jirtu kun gatii guddaa itti fe'ee keessattuu lola Iraaq booda humnis laaffachaa baasiin isiin baaftuu fi galiin faayidaan irraa argattu laaffataa dhufe jechuudha. Kun Ameerikaa keessatti bara yuunivarsiitii tureerraa keessattuu giraajuweet iskuul tureerraa kaasee bara Obaamarraa kaasee marii jalqabsiise. Amma bara Obaamatti
bara Buushitti addunyaa kana cabsu sirrumatti qaban dhiibbaa dhufu kana of jala deemnee tarkaanfii fudhachuu eegalanii hin taane. Bara Obaamatti wanni goonu maali konteenuma goona naannoo sanitti fakkeenyaaf naannoo Eeshiyaa Paasifikittis warra jiran gargaarree humnaan osoo hin ta'in gama dippiloomaasiitiin baalaansii goonee deemnaa madaalchifnaa kan jedhu itti deemanii jechuudha. Sunis hin taane Trump tokkoffaan dhufe. Bara Trumpitti amma kan dhufe maali? Nuti maaltu nungee waa'ee mirga namoomaa, waa'ee nama biyya biraatitti beelee rakkatu, waa'ee nuti maaliif poolisii addunyaa taana? Nuyi dursa kan kennuu qabnu akkuma gaafa dardara Oromoo first jedhanitti Ameerikaa first. Qabeenyi keenya, humni keenya, beekumsi keenya hunda dura Ameerikaa ijaaruu, Ameerikaa tiksu irratti fuulleffatu qaba kan jedhu as bahee jechuudha. Kuni ilaalcha Trump qofa miti. Warra namoonni muraasni eliitiin Ameerikaa keessaa dantaan isaa addunyaa irratti qabeenyi isaatis investimentiin isaatis Ameerikaa ala waan jiruuf santiifachuudhaaf humna biyya Ameerikaa kan itti fayyadamaa jira. Abbiyyuu nu godhaa jiranii. Kanaafuu nuti gibirri keenyas galiin keenyas dantaa teenya, dantaa dinagdee, dantaa nageenyaa Ameerikaa hoomlaandiidhaa eegsisuu qabna kan jedhu yaadni kun biqilaa dhufa dhiibbataa keessattuu gara mirgaa kanarraa ceemaa dhufe jechuudha. Mirga qofa malaal Barnii Saanders fudhachuu dandeessa bitarraa Trump immoo gara mirgaarraa. Kanarraan amala Trump liidarshiippiin istaayiliin liidarshiippiin qabu namni kun nama paartii keessaa dhufee miti nama qabeenya qabu nama awusaayidariidha. Nama osuma establishmentiin Ameerikaa didu cabsee bahee aangoo qabatee marsaa lammaffaa kuffisanii marsaa sadaffaa osoo himatanii osoo maal godhanii deebi'ee filame waan ta'eef nama caccabsuu fi daakuudha naman waan ta'eef amalli isaatii fi haalli qabatamaan Ameerikaa ka humni isii laaffataa dhufe tun gara kaan immoo Chaayinaan cimaa dhufte kanatu dhufe jechuudha. So sadarkaa addunyaatti wanni deemaa jiru kana. Akkuma reefsu hin jee jalqaba dura wal waraansa addunyaa dura Biriteen olaantummaa qabaataa ture san booda Ameerikaatu olaantummaa guddaa qabaataa dhufe. Amma Ameerikaan ammallee dominant gaafiin hin jiru. Garuu olaantummaan isii sun laaffataa humni warra Chaayinaa immoo dabalaa dhufee jira. Humni Chaayinaa dabalee dhufe kan Ameerikaa caalee sirna addunyaa ofii ijaaruurra hin geenye. Sirna Ameerikaa, sirna olaantummaa Ameerikaa chaalenjii gochuu ittiin wal dorgomuu danda'eera. Mo'atee garuu irra aanuu hin dandeenye. Wal'aansoon kun amma addunyaa gaagama guddaa kanaaf fakkeenyaaf amma namicha Venezuelaa ka fuudhaniif waan inni dimokiraasii maalii ta'eef takkaahuu diragii waan hojjete maal miti. Chaayinaan gaaroo teenyatti deeraa teenyatti dhuftee shariika nu biratti ijaarrachuun qabdu ka jedhudha jechuudha. So taphni kun biyyoota hedduu gaagamuudhaaf deema gara fuulduraatti.